Jannatul Firdawsa milla, nu saniif zulmii laganna, Hadiisaaf Qur'aan qabanne, jiruu teenna saan uffanna, Seenaa warroota darbe, isuma keessaa qoranna. Seenaa warroota darbe, isuma keessaa qoranna. Yaa Rabbi nu si warwaanne, anta waahidul ahadi, Ilaahii shariika hin qabne, huwalladhii lam yalid, tokkochummaa kee wallaalle, sitti sharrakuu nun didi. Tokkochummaa kee wallaalle, sitti sharrakuu nun didi. Mootummaan dachii fi samii, yaa Rabbi hunduu siin mala, iyyaaka na'budu, si qofarra waa kajeella, tokkochummaa Rabbii kanaan onnee keessaniin tallaala, kalimaa tawhidaa tanan aakiraa namuu wal caala. Kalimaa tawhidaa tanan aakiraa namuu wal caala. Gaaf tokko Rabbi gaafate nabiyyiin Rabbii Muusaani, kalimaa wahii na barsiis kan hin beekne ummanni jedheenii Rabbi gaafate, waan biraa barbaada inni. Jedheenii Rabbi gaafate, waan biraa barbaada inni. Karaa inni hin yaadiniin deebiisaa Rabbi deebise, jechuma inni dur beekun sadarkaa isii fageeyse, laa ilaaha illallaahu jechuudhan Muusaa deebise, tanaamii tan biraa jechuun ammallee gaafii dhiheesse. Tanaamii tan biraa jechuun ammallee gaafii dhiheesse. Yaa Rabbi na hunduun jedha isii kalimaa tawhida, tanaamii tan biraa ani na barsiisuu kee barbaada jedheenii inni gaafannaan qalbisaa deebiin maal heda. Jedheenii inni gaafannaan qalbisaa deebiin maal heda. Deebii lammaffaa irratti sadarkaa isii barsiise, yaa Muusa jedhee lallabe, miizana jinaa tokkorra kalimaa tana soo keesse, san booda addunyaa guutuu moggaa kaanirraa yoo keesse jechattii kanan mazzana jedheenii Rabbiin barsiise. Jechattii kanan mazzana jedheenii Rabbiin barsiise. Jecha tawhidaa tanaanin namuutu guyyaa aakira jannata banee ol seena, tan biraan barbaadu fura, gammachuu warra tawhida wayaa kasaaraa kaafira. Gammachuu warra tawhida wayaa kasaaraa kaafira. Jecha laa ilaaha illallaahu jedhu kana yoo hubatte, shirkii fi shakkii fi bidaa maasiyaa hundaa baqatte, rasuula Rabbi dubbata jannatul firdawsin seente. Rasuula Rabbi dubbata jannatul firdawsin seente. Shirkillee lama qoodama, guddaa fi xiqqaa jedhama, hundinuu farra tawhida irraa nu baasii salaama, sallimnaa min adaabika yaa man mulkuhu fi samaa. Sallimnaa min adaabika yaa man mulkuhu fi samaa. Tokkochummaa Rabbii himnaan nabiyyiin ilkaan cabsame, admalleen irra murame, tumamee biyyaa baafame, Muhammad jechuun dhiifame, falfaltuu jechuun yaamame, riibamee fardaan soqame, qabamuuf horiin kenname. Riibamee fardaan soqame, qabamuuf horiin kenname. Ammas matallee dhawame, qabeenyi isaa saamame, daandii inni irra deemu qorilleen keessa guurame, lubbuu isaanii ajjeesuuf halkanii guyyaa eeggame, nama isaan qabee fideef gaalli dhibbaa maddabame. Nama isaan qabee fideef gaalli dhibbaa maddabame. In hanne zinaan dalagne, tokkochummaa isaa lallabe, tanumaaf jarri isaan jibbe, admaadhaan isaan adabe, adabbiin namaa maal fida yoo Rabbiin sirraa ol qabe. Adabbiin namaa maal fida yoo Rabbiin sirraa ol qabe. Gaaf tokko nabiin ka'anii deemanii gaara bahanii, wayaa sabaahaa jedhanii akka ajaa'ibaa iyyanii, iyyanna isaa dhageennan namuutu manaa bahanii dhaqanii bira gahanii maaliif iyyitaa jedhaniin. Dhaqanii bira gahanii maaliif iyyitaa jedhaniin. Jennaan nabiyyiin himanii rakkinna isaa mudate, osoo ani isinii hime aduwwiin biyya qabate dhugaa jettanii fudhattu jedheenii isaan gaafate. Dhugaa jettanii fudhattu jedheenii isaan gaafate. Dhugaa jennee fudhanna, sababa maaliif shakkina? Amanamaa namaa tahuu nu duraa yoomuu si beekna. Arramee maaliif shakkine, jecha keetirraa balfina? Arramee maaliif shakkine, jecha keetirraa balfina? Jennaan nabiyyiin jedhaniin, maarree Rabbirraa ergame, fuuldurri keessan jahiimi jechuu Ilaahiin na hime. Toohida Rabbii qabadha, isin barsiisuuf ergame. Toohida Rabbii qabadha, isin barsiisuuf ergame. Dhagahe Abuu Lahabi, daddafee lafaa ol ka'e. Yaa gurbaa, tanaaf iyyita akka waan ruuhin si ba'e. Kijibaa kijibni isa addunyaa guutuu wal ga'e jedheenii jechaan darbate, jaarsattiin karaa isaa bu'e. Jedheenii jechaan darbate, jaarsattiin karaa isaa bu'e. Tabbat yadaa Abii Lahabin, achumaa aayaan ni bu'e. Hongahee Abuu Lahabi, nabiyyi Rabbii maal ta'e jedheenii irraa deebise, Ilaahiin mootii ol tahee jedheenii irraa deebise, Ilaahiin mootii ol tahee. Himamee silaa hin dhumu waan nabiin Rabbii qunname. Toohida biyya qabsiisuuf halkanii guyyaa cinqame. Dhagahii irraa baradhu, seenaa qulqulluu argame. Dhagahii irraa baradhu, seenaa qulqulluu argame. Kanaaf nabii arrabsa Yahudan biyya Faransa arrabsee irraa maal buusa? Inumaa daran nu cimsa. Ifaa Ilaahiin qabsiise, mi eenyu tafuufi dhaamsa? Ifaa Ilaahiin qabsiise, mi eenyu tafuufi dhaamsa? Ji'a Makkaan dhalate, Madiinaa keessan goobane. Maqaa isaanii xureessa Yahudan qalbiin saa'one. Jarri kubbaayaa jallinna hirmaatee waliin bar'une. Jarri kubbaayaa jallinna hirmaatee waliin bar'une. Iccitii jaraa nuu hime Ilaahin mootii faarfama. Walan tardaa anka alyahuudu, Quraana keessatti argama. Kun jecha Rabbiitii fudha, kan namaan ta'een shakkama. Kun jecha Rabbiitii fudha, kan namaan ta'een shakkama. Fakkaatan akka keessanii tokko nabiyyi arrabse, maqaa nabiyyii xureessuuf fakkeessee dubbii odeesse. Khaaliqni balaan darbate, addunyaa guutuu garsiise. Hadiisa qulqulluun jira kan Bukaariin nu odeesse. Hadiisa qulqulluun jira kan Bukaariin nu odeesse. Namticha nasaaraa tokko gaaf tokko Rabbitti amane, suuraa lamallee barate, nabiyyii Rabbiin maxxane, barreessaa nabiillee tahe. San booda nabiillee gane. Wajjumaan ilaallaa kotta warra ergamaa kaa'ine. Wajjumaan ilaallaa kotta warra ergamaa kaa'ine. Amantii gadhiisee ba'e, achumaan murtaddii ta'e. Galee holala qindeesse, waan muraada isaa haasa'e. Jibbitus gurraan dhagahi, feetu yoo dawaasii tahe. Jibbitus gurraan dhagahi, feetu yoo dawaasii tahe. Akkana jedhee haasa'e yeroo warra isaanii gale: Muhammad homaa hin beeku, waan kalee barreesseef malee. Kana qofaamii, waan biras waa hedduu jedhee dabalee. Kana qofaamii, waan biras waa hedduu jedhee dabalee. San booda dhibeen qabame, achumaan akiraa gale. Firrisaa reeffa fuudhanii keessanii qabri xowwaale. Arra balaan bu'uu deema waan nabiin arrabseef kalee. Arra balaan bu'uu deema waan nabiin arrabseef kalee. Ummanni qabrirraa gallan, qabrii reeffa isaa darbite. Bariisaa qabrii yoo laalan, reeffi isaa alaggatamte. Hojii Muhammadii jedhan ummanni hedduun komate. Hojii Muhammadii jedhan ummanni hedduun komate. Amantii isaa gadhiifnan, reeffa isaa boollaa baasanii, fuudhanii ala darbanii, gadoosaa tanaan bahanii jedhanii ammas awwaalan, tan duraa caalaa qotanii jedhanii ammas awwaalan, tan duraa caalaa qotanii. Qotaniif qabriin hin dhiifne, ammas lammaffaa darbite. Xilaata rasuula Rabbii of kees qubatuu dhorgite, cinqitee ala darbite, fadiihaa isaa mul'ifte. Cinqitee ala darbite, fadiihaa isaa mul'ifte. Namni foon ufiin sabbaru. Ammas sadaffaa qabbaruun, gad fageeysanii qotuudhan, hangomna isaanii mokkoruun, Rabbiin fadiihaa si goonan namuu danda'een sattaruu. Rabbiin fadiihaa si goonan namuu danda'een sattaruu. Ammallee qabriin darbite reeffa isaa alaa fuudhanii, hojii namaa akka hin ta'in hundi jaraatuu beekanii, dhiisanii biraa galanii kun cubbuu isaa jedhanii. Dhiisanii biraa galanii kun cubbuu isaa jedhanii. Ogummaa Rabbii mee laalaa, akkatti gadoo baafate, murtaddiitiin gadhiise, arraba nabiin dhaadate, inni haliimiin jarjaru obseetiin guyyaan eeggate. Inni haliimiin jarjaru obseetiin guyyaan eeggate. Siifis guyyaan ni dhufa kan nabiin xureessu maqaa, ganda san namuun hanqatu jallaaf qajeelaan hin dhaqa, gaafas sumarraa kafala Ilaahin mootii khaaliqaa. Gaafas sumarraa kafala Ilaahin mootii khaaliqaa. Yaa nama nabiin arrabsu kan maqaa isaa xureessu, qajeelluma yoo sii fedhe Ilaahin si haa sirreessu, qajeelluma yoo siin fedhin daddafee si haa gaggeessu. Qajeelluma yoo siin fedhin daddafee si haa gaggeessu. Hedduudha nurraa gaggeesse warroota zulmiin barame, zulmii jarri nuu bukeessen ulamaan hedduun hidhame, tumamee biyyaa baafame, inni kaan meeshaan gatame. Tumamee biyyaa baafame, inni kaan meeshaan gatame. Sirna san Rabbiin jirjiire, jarattuu Rabbiin micciire, qabamuu biyyaa baafamuu tan isaaniin goonee hire, fikaa ka nabiin nuu himan aakiraa mi'arraa garree. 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 Fikaa ka nabiin nuu himan aakiraa mi'arraa.